Yohaannis boqonnaa 3. Fariisota keessaa namni Niqoodimoos jedhamu tokko ture. Inni dura buutuu Ayhuudotaa ture. Inni kun halkaniin gara Yesuusiin dhufe, nuyi akka ati barsiisaa taatee Waaqayyo biraa dhufte nuyi beekna. Homtinu yoo Waaqayyo si wajjin ta'e malee yoo nama Waaqayyo duukaa jiru ta'e mallattoon kun ta'aafee. Garuu inni dura buutuu Ayhuudotaati. Astamaariin ነው, barsiisaa hin geggeessa, waldaa hin geggeessa. Iyesuus gaafa dhufu garuu isanni jedhe gararraa waan ta'eetu isaa wajjin jira. Har'a si wajjin ta'a. Maqaa Yesuusiin ulfina haaraa si argata siin. ዛሬ አዲስ ክብር ነው የሚያገኛችሁ። Har'a ulfina haaraa namni ulfina argatu karaa haaraa jalqaba. Namni ulfina argate baay'ootatu isaaf odeessa. Yoo Waaqayyo si wajjin jiraate malee mee nama si bukkee jiru yoo Waaqayyo si wajjin jiraate dhiimee maaloo. Eenyummaa Waaqayyo jedhaani mallattoodhaan jedhiime si wajjin ta'a jedhame isin. Wanta ati gootu hundumaa irratti jedhame isin. Ulfinni Waaqayyo hin mul'ata jedhame isin. Museen ani waa'ee Musee baay'ee na dhiba. Dhaqii mootii Gibxi bira dhaqiitii saba koo gadhiisiin jedha Waaqayyo jedheennaani eewun jedhammoo eewunaan yoonaan jedhe yoo jedheen. Ennaani Waaqa Abrahaam jedhee ishi kan biraa Waaqa si kan biraa Waaqa Yaaqoob kan biraan qabdu jennaan Waaqa Ibrootaa ta'e kan biraa jedheen ani anuma. Museeni Waaqayyo ulee sana lafa buusee lafa buuse boofa taate hin fuudhe ulee ta'e fuutee dhattee jedheen jennaan mootii bira dhatteetii lafa buustaa jedhe karaatti yaalaan deemne mee qoy mee cheekiin godhan jenne iyyaaliin bakkaati sanni siin jedhe uumataa taati. ያለቅቶናል በኢየሱስ ስም mee sanni naan jedhe nan ta'a jedhame maloosin. Iyyaalina kan isin waamtanii ta'uudhaan malee yaaluun min iyyaallu har'a uumataa na maqaa Yesuusiin. Karaatti na wajjin jiraalla jedhee lafa buusee amma ammaa yaaliin goone. Dhaqee laphee isaa monan jabeessa. Maaliif lakkaa yoona leevilaalle uffe bakka deebi'anii akka isaanii Waaqayyo si wajjin hin jira akka isaan jedhan kan godhu mallattoo ishee dhumaadha kan barbaachisu. Har'a Waaqayyo adda addummaa uuma maqaa Yesuusiin. Siif hollota kee siif hiriyoota kee gidduutti Waaqayyo si duwwaa bira waan jiru maqaa Yesuusiin Waaqayyo irra sitti mul'isu jedheera. Museen ulee sana mootiin maal milikkita maalii qabdaa lafa buusnaan boofataanaani va qoy warra kana danda'an jiru jedhee dawwale qoy nan dawwale jedhee tonkaayota dawwalee waamee mootiin. Gaafa dhufanii Museen gaafa lafa buusime akka ammaatti lafa buusnaan boofataate. Isaa kunoo salphaa jedhanii godhan isaanis salphaadha. Harka duwwaa gashee bishaan ce'anii dhufan ulee sana qabatanii. Ulee Musee gaafa ulee isaa liqimsitu garuu harka duwwaa ce'anii. መቃ ጎፍታ እሺ ነን ጀዳ እስከ ዛሬ አንተን ተከትሎ ሲሄድ የነበረ ከህይወት ላይ ዛሬ ይዋጣል በኢየሱስም። ሀረ ጅሬኛ ኬራ ሀሊቂንፈሙ መቃ ኢየሱሲን። ኦኬ ሀረ ዋቅ ሜነ ሙዝብ ከጅሩ ዋቄ ሲዮ ጅምባ ጀዳኒ ኩኒሞ ጀዳኒ ኦዱሚ ጀዳኒ ስሪ ማታርጊተ ጀዳኒ ይሄ ነው ማየት አለብህ። ኢሳያስ boqonnaa 60 akkana jedha waa'ee ulfinaa haasa'alla የእግዚአብሔር ክብር ulfinni Waaqayyo si wajjin ba'a maal waa'ee ulfinaa ግሎሪ የእግዚአብሔር ህልውና yeroo argamu Waaqayyo si wajjin ta'u haalonni hundinuu siif gaarummaadhaaf hojjetu. Waan tokko minim ulfina Waaqayyo የእግዚአብሔር ህልውና በአንተ ላይ ሲኖር ሁሉም ነገር ለመልካም ነገር ይሰራልሃል። Isaayyaas boqonnaa 60 lakkoofsa hogaasan dubbisa kan hin barbaadu garuu lakkoofsa lamarra jira. Ifni kee dhufeera ulfinni Waaqayyoo sii ba'eera. Kanaafis ka'i ibsi kunoo dukkanni limixiin lafa hin uwwisa dukkanni limixiinis saba lafarraa hin dhoksa. Siif garuu jaalaa booraa kaata. Siif that is the one person. Siif garuu oh siif garuu waa jiraarra. Si ela isiniif garuu hin jedhuum siif garuu it is the one person. Nama qophaa'ee dhufeef siif garuu jedhama har'a. Siif garuu ulfinni haaraa jira. Siif garuu balballi haaraan jira. Siif garuu balbaloonni jiru maqaa Yesuusiin. Meenaaf garuu jedhame maaloosiin. Balballi jira jedhame siin. Siif garuu ifni Waaqayyoo ni ba'a. Har'a garuu maqaama Yesuusiin nan jedha. Siif garuu waan haaraa ba'a. Balbaloonni sirratti banaman jedheeraan. Ulaan haaraa siif banaman jedheeraan. Itti si haaraa sirratti banamu jedheera maqaa Yesuusiin. Balbaloonni sirratti banaman jedheera maqaa Yesuusiin. Siif garuu ulfinni Waaqayyoo maal ta'a? Hin ba'a. Siif garuu ulfinni Waaqayyoo sirratti caaluu rakkataa lababa. Ulfinni Waaqayyoo sirratti maal ta'a? Har'a Waaqayyoo biilboordii ma beeksisaa si haa godhu. Guyya guyyaatti lakkaa Waaqayyoo namni afiraa luukii kana jiddu dubbisee fixee kanatti darbaama. Maaliif jireenyi kee sagaleessaa ta'e hiriyaan kee? Moo akkanuma fi dura dabdee dubbistee maaliif sagaleessaa ta'e? No! Waaqayyo keenya har'a sin hojjeta. Waaqayyo keenya har'a suumaadha. Waaqayyo keenya har'a ulfina isaa sii kennuu barbaada. Balbala ulfinaa siif banamu jedheeraan. Ulfinni Waaqayyoo sirratti hin mul'ata jedhe. Egaa kan argu ammas himini. Museen gaafa tulluu Siinaarraa gadi bu'u fuulli isaa akka ifu inni hin beeku. Warri godan turan garuu arganiiru. Naandoolii shakkaara baaraadiyaas. Yeroo inni tulluurraa gadi bu'u fuulli Musee hin ifa. Naturally. Fuulli isaa hin ifa ture. Isa booddee maal jedhan? Fuula kee ilaaluu hin dandeenye jedhamini. Maaloo dhokodhu maggaarajaa keessaan nu taasise. Fuula isaa baay'ee gatiifeef. Har'a moo Waaqayyo diina keetti himee namichi waggaa 38, Yohaannis boqonnaa 5, waggaa 38 ciisee hamma kana ciisu maal barbaachadha? Fayyina. Waggaa 38 ciisee Yesuus dhufee fayyuu barbaadati simple. Fayyuun akkamitti akka ta'e hin beektu ta'e. Ergamaa waggaa si'a tokko dhufeedha. Beekumsa keeris. Waggaa tal tokko dhufee bishaanicha raasaa. Yeroo bishaan sochoofu immoo dursee kan galeen fayyadee orderii isaa Yesuusitti hima. Isa ergamaa ergu dhufe. Isa dhufee wajjin isaa jira. Namichichi waa ergamaa malee isa ergamaa ergu hin beeku. Inni kun immoo isa ergamaa ergudha. Isa ergamicha waggaa si'a tokko ergu. Fayyuu barbaadaa jedha kan jedhamni eeyyee jedhamni bakka. Isa booda Yesuus fayyitee ta'uu hin jenneen siree kee fudhu. Bakka hin deeme. Nama akkamii siree baata? Nama fayyaa. Kara kan biraa maal taate jechaa jira? Fayyiteetta. Fayyiteetta isarra. Manni kee fayyeera maqaa Yesuusiin. Mi'arraa kaasee dhaamesin. Fayyinni naaf ta'eera jedhamesin. Siif garuu ulfinni Waaqayyoo maal ta'e? Sirratti in argama. Amma kan argu simini. Jalloota sirratti argee karaa sii gadhiisa. Hamoota sirratti argee karaa sii gadhiisa. Xonqaayitu karaa sii gadhiisa. Jallootatu karaa sii gadhiisa. Sirratti argama gaafa jennu akka saci waalle. Kan kennu jira. Kan kennu jira irra fudhadhu maqaa Yesuusiin. Kan kennu jira. Gatii jiru mini kan kennu jira. Akkuma konkolaataa qilleensa guutan harrami tokko waan haaraa guutamee ba'a mana kana. Har'a ulfina haaraa guutamtee baata maqaa Yesuusiin. Mee iyyaati guutameen ba'a jedhame maalusi. Haleluuyaa. Guutamtee baata har'a. Waan haaraa guutamtee baata dhugaa Waaqayyo. Akkeettiin deddeebitu. No. Lakki lakki. ክብር ካንተ ጋር ይወጣል። Ulfinni koo sirratti argama gaafa jedhu itti fufee maal jedha qoy? Haleluuyaa. Siif garuu ifni Waaqayyoo ni ba'a. Ulfinni isaas sirratti maal ta'a? The glory of God. Ela ulfinni isaa. Wow! Isa immoo wanti hundinuu hin dhaga'uun. Isaaf wanti hundinuu hin ajajama. Yeroo sirratti argamu wanti hundinuu siif hin ajajama. የእግዚአብሔር ክብር በአንተ ላይ ሲወጣ ሁሉም ነገር ይታዘዝልሃል። Uumama si ajajama maqaa Yesuusiin. Yeroo ifni isaa sirraa argamu wanti hundinuu siif ajajama. Dhugumarra akka kanaatti deebitee hin galtu ati. Akka kanaatti deebitee hin deddeebitu maqaa Yesuusiin. Mee ulfinni Waaqayyoo jedhameesin. Anarratti argama jedhameesin. Ulfinni Waaqayyoo waan isin dhibu waan socho'u waan argamu sirratti argama geedhee koo sirratti argama jedhanii waan argamudha. Seera ba'u boqonnaa 40 lakkoofsa 34 kaasan dubbisa. Duumessis dunkaana itti wal ga'anitti uffisee ulfinni Waaqayyoo godicha keessa guute. Si keessa waa jira. Mi'aana keessa jira jedhameesin. Museen immoo duumessi godicharraa waan tureef ulfinni Waaqayyoo godoo sana keessa waan guuteef dunkaanatti wal ga'an sana keessa lixuu hin dandeenye. Dunkaana kana ila wait dunkaanatti wal ga'an sana itti lixuu maal hin goone? Ishi dunkaanicha haaraadha? Lakki maaltu haaraadha? Isa dhufee itti guutame. አሁን የገባበት ደመና ነው እንዳይገቡ የከለከላቸው። Amma duumessa ol seeneetu manichisuma kaleessa beekum har'a si wallaalu si. Ila manicha kaleessa beekum godoo sanatti wal ga'aa turanii amma garuu ulfinni Waaqayyoo godoo sanatti ol seenee godoo sana keessa guute. Isaanis jedha godoo sanatti ol seenuu hin dandeenye. Sababiin isaa godoo sana keessa ulfinni Waaqayyoo waan guuteef. Har'a xiqqatee baataati. Bootti isa kan boba'aa beektumni isa guddaa jechuudha. Amma sana ofiisaa fayyadama lakki. Warra xixinnoo warra biyya kee jirtuuf. Yesuus keenya waa guutamee dhufeeti. Ulfinni koo sirraa argame. Boottiin guddaan fedhee ammas yeroo Finfinneedhaaf naqamtee fiduu naqamtee gaandaa intinii wayitti naqama addiyaatti. Warri xinnoo sarraa guutamu sarraa guuttatu mini. Maaddiyaa jira. Salfii galtee guuttatti. Kan isheen guuttattu. immoo dhaabachuudhaan miti. Kan isheen guuttattu bobaa guuttattu gibbii keessa dhaabbachuu mini. Hojjechuudhaaf guutamti. Har'a guutamtee baata maqaa Yesuusiin. Har'a ulfina haaraa fudhattee baataati. Mee guutameen baay'ee maalosiin. Guuttattee naan hin deemta. Kanaaf har'a guutamtee ma baata. ስትሞላ ረዥም መንገድ ትሄዳለህ። Konkolaataa tokko gaafa guuttatu inni guddaan aantee baay'ee baatee deema. Sabaatee deemu maal hin godhu? Ofiin fayyada. Warra kaaniif geessa. Har'a moo Waaqayyo godoo kee kana keessa ulfina hin guuta. Yaaddoo sitti hin seenu. Itti hin danda'anidha. Salphini sitti hin seenu. Milkaa'ina dhabuun sitti hin seenu. Ati ulfina Waaqayyoo mul'ista maqaa Yesuusiin. Mee ulfinni Waaqayyoo jedhame isin. Ulfinni Waaqayyoo. Anarraa mul'ataa jedhame isin. Anarraa mul'ata. Kanaaf jedhame maaloosin. Kanaaf. Guutameen ba'aa jedhame isin. Guutameen ba'a. Bobaan qabu ta'ee makiinaa haaraan bitadha jetti maal fayyada? Homaa hin fayyadu. Bobaan qabu taanaan homa dhaabbata. Kisaaraadha. Guuttatteenaan garuu iddoo yaadde geessa. Har'a duumessiti guutamtuu iddootti yaaddeen si ga'a. አሜን። ዛሬ የምትሞላው ማለት ነው መድረስ ያለብህ ቦታ ሃሌሉያ። የሚያደርስ ይሆንልሃል በኢየሱስ ስም። አሜን። Iddoo goo barbaade si naga'u jedheera. አሜን። Museen immoo duumessi godicha irra waan tureef ulfinni Waaqayyoo godoo sana keessa waan guuteef dunkaana itti wal ga'an sana lixuu hin dandeenye. Dunkaana itti wal ga'an, dunkaana itti wal ga'an, wal ga'aa turani kana dura. Har'aan kee adda. Wal ga'aa turani dunkaana sana keetti amma garuu kan biraa dhufe. አሜን። ዛሬ ግን ሌላ ገብቶበታል። አሜን። Ituu isaan manaan ka'in ulfinni biraa dhufe eegeera. አሜን። Ituu taseela ituuti manaan ka'in Waaqayyo waa fideera. አሜን። Har'a guutamtee baata maqaa Yesuusiin. አሜን። ዛሬ ያገኘሃል በኢየሱስ ስም። አሜን። Mee guutameen baa jedhame maalosi. Guutameen ba'a. Macaafni mee ila macaafni kan jedhu ila hin guutam ila afura qulqulluu amma guutamtanitti hamma fudhattanitti Yerusaalem keessaa maal hin ta'inaa jedhe. Hin bayinaa. Bayinaa. Qoy qoy wait wait. Isa booddee maal jedhe? Maal jedhe? Isa abbaan isin abdachiise waaqarraa fudhattanii akka nama uffata guutuu uffatutti amma uffattanitti jedhee hin bayinaa jedhe. Amma akka nama uffata guutuu jechuun ምንም እንከን የሌለበት ቡራቡሬ kan hin taane. Hey hey hey. Akka nama uffata guutuu jedhee. Luqaa 24 lakkoofsa 48 49. Isinis dubbii kanaaf dhuga baatuudha. Lakkoofsa 49. Kunoo isa abbaan koo isin abdachiise. Maal maal? Isin maal godhe? Abdachiise. Maalan immoo ulfinni Waaqayyoo sirraa hin argama sirratti shaanuukii lafaaraatiya. Sirratti argama jedhe. Guutamtee baataa waatu ta'a garuu. አሜን። Ere Waaqayyo har'a waan haaraa sirra fidu jedheeraan. Siminiim isa sii dubbataam. Maa jedhe Yesuus? Ani ofii koo waa'ee ofii koo dhugaan ba'e. Abbaan koo inni waaqarraa waa'ee koo maal godhe? Dhugaa hin baa'e. Ish lakkoofsa 49. Kunoo isa abbaan koo isin abdachiise isiniin maal hin godha? Nan erga. Jedhuun keessan. Garuu akka nama uffata guutuu uffatutti isa uffannaan itti mul'atu isa sirraa mul'ata. Isa funaanaa beekamu hamaan kamus hin danda'u maqaa Yesuusiin. Akka nama uffata guutuu uffatutti waaqa irraa humna amma argattanitti mandaricha keessa turaa. Lakka argannaa turuu hin danda'amu. Innuu si sochoosa ka. Innuu iddoo tokko taa'i taa'i isin hin jedhu. Innuu taa'i taa'i isin hin jedhu. Fiigi fiigi isin jedha. Haasee haasee isin jedha. Diigi diigi isin jedha. Sin teessisu. Qaamee namni mee amma fakkeenyaaf abidda amma abidda sitti qabsiifne abidda irra ejjette naa bakka akkeetta abidda irra. Dafteerraa maal goota? Miila daftee deebii laatamini har'a akkuma kana ulfinni Waaqayyoo si argata. Ameen. Maqaa Yesuusiin nan jedha iddoo kaleessaan jiraatu ati. Ameen. Namni akkuma abiddaaf dabee deebii laatu ulfina sirra dhufu kanaaf baay'oonni deebii laatu maqaa Yesuusiin. Ameen. Baay'oonni deebii laatu maqaa Yesuusiin. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Mee ulfina Waaqayyoo jedhame isin. Ulfina Waaqayyoo. Sin barbaadaa jedhame isin. Barbaada. Guutamtee baata har'a. Itti fufee akkana jedhe deebi'eera ba'u irratti. Namoonni Israa'el amma deemaa turan kana hundumaatti yommuu duumessichi godoo sanarraa ka'u isaanis ka'anii duukaa maal ta'u? Duukaa ka'anii maal godhu? Hin adeemu turan. Duumessaan gaggeeffamtaa? Yeroo hundumaa ati haaraa deemta. Godoo sanarraa yeroo inni ka'u isaanis ka'anii duukaa adeemu turan. 37. Yommuu duumessichi irraa ka'uu dhiisu immoo hamma gaafa duumessichi irraa ka'utti isaanis achi hin taa'anii. Hamma duumessi ka'utti achi taa'u. Yeroo duumessi ka'u duukaa ka'anii deemu. Lakkaa duumessi maal isaaniiti? Hin argu jechuudha. የሚታይ የክብር ደመና ዛሬ በእናንተ ላይ ይወርዳል በኢየሱስ ስም። Ameen. Har'a ulfinni Waaqayyoo si argata jedheera። Ameen. Arganii ba'u, arganii galu. Simminaniima nama tokko dhufee ribaa kaasamini. Duumessichuu isaaniin hin kaasa. Duumessichuu isaanii hin geggeessa. Duumessichatu eessa akka isaan deemuuf jedhan GPS isaanii isadha. Lakkoofsa 38. Duumessichi Waaqayyo, duumessi Waaqayyoos guyya guyyaa dunkaanicha irra hin buufata ture. Ibiddi immoo halkan halkan duumessicha irra ture. Namoonni Israa'el yeroo karaa adeemaa turan hundumaatti kana in argu. Shaaluukii maantaaraba. Sabni Israa'el luboota, raajota argan jenne. Rosa kata sabi Israa'el hundinuu waan arganii ba'an qabu. Har'a waa argitee baataatis. Namoota muraasaaf laata himin. Sabi Israa'el hundinuu waan arganii ba'an qabu, waan arganii galan qabu. Ere maqaa Yesuusii siin argatu har'a. Ulfinni Waaqayyoo siin argatu har'a. Ibroota boqonnaa 1 lakkoofsa 3. Moo tokkumaa qabna? Tokkumaa qabna. Bara durii jalqabee kara baay'ee kara garaa garaatiin raajotaan abboota keenyatti dubbateera. Guyyoota bara isa dhumaa kanatti immoo ilma isaatiin nutti maal godhe? Dubbate. Waaqayyo ilma isaa kanaan waaqaaf lafa ee'uudhaan. Eeshi tuuf naqa uume. Waan hundumaas harka isaatti kenneefi isa maal godhe? Meeqa kenneefi? Waan hundumaa harka isaatti kenneefi isa maal godhe? Hin dhaabe. Lakkoofsa 3 maal jedhe? Bifni ulfina Waaqayyoo isarraa hin calaqqise. Waaqayyo akkuma jirutti. Shaaluukii maantaara boossee kirababa. Waaqayyo akkuma jirutti isaan maal ta'a ture? Har'a siinika. Akkeedha Roomii boqonnaa 8 lakkoofsa 29. የልጁ መልክ እንድትመስሉ ይላል። Bifa ilma isaa akka fakkaataniif. Iyesuus immoo guutummaa eenyummaa isaa irra yoo jira. Waaqayyo akkuma jirutti isaan maal godha ture? Hin mul'ata ture. Heerra sakataa lababaaya. Isaan maal godha ture? Hin mul'ata ture. Akkamitti? Guutummaa akkuma jirutti isheetu barbaademan. Ilaa Waaqayyo akkuma jirutti isaan maal ta'a ture? Hin mul'ata ture jechuun akkuma jirutti. Hanuukiin baasakatai. Way. Akkuma jirutti jechuun harki jira. Harki sun harka sana garraa garuu harka caalu harka biraa jira. Irra suukataa lama bayya. Ela harkas qaba garuu mul'atu. Dhanna isaa kun dhoksuu danda'a. Qaama isaa hundumaa dhoksuu danda'a. Kan inni dhoksuu danda'uu fi madaalli isaatiin gatii maal hin taaneef hin hojjetamneef. Waaqayyo ilma isaatiin akkuma jirutti yeroo mul'atu nama fakkaatee dhufe. Garuu ulfinni ayyoo sakata. Garuu ulfinni isarra jiru akka jirutti Waaqayyo isaan maal godha tureera? Hin mul'ateera. Har'a siina mul'atu maqaa Yesuusiin. የእግዚአብሔር ህልውና የእግዚአብሔር ኃይል ዛሬ ከአቅማችሁ በላይ መገለጥ ይጀምራል በኢየሱስ ስም። Ameen. Hallelujah. Ela mucaan kun kan inni humna dhabuu danda'u Yesuus yoo harki isaa baasama masa tokko. Ela amma yoo harka ol kaasee harkuma isaa duwwaadha. Amma yeroo uffatu garuu harki isaan argamu. Harka kan biraa jira duukaa. Har'a maqaa Yesuusiin nan jedha. Harki biraas hojiin baharra. ነገር ግን በኢየሱስ ስም የሚሰራ እጅ ካንተ ጋር ይወጣል ዛሬ። Harki Waaqayyoo si hojiin baha maqaa Yesuusiin. Hey, hey, hallelujah. Yooni nan socho'aa jedhe agartanii ituun harka ol hin kaasin harka kee ol kaasi mesii ol kaasi harka kee ilaa agartanii dura kan ka'u isa kana maaliif lakkaa'umnichi duukaa jira. Hojii ergamootaa boqonnaa 10 boqonnaa 10 lakkoofsa 38 dhaggeeffadhaa. 1:38 Waaqayyo Iyesuus nama Naazreet kana hafuura qulqulluudhaan dibee humnaan akka isa guute innis naanna'ee hojii gaarii akka hojjete seexanaan kan cunqurfaman akka fayyise Waaqayyo isaa wajjin akka tures maal taareedha? Shuulabaa kataarababa qofaa isaa mini isaa wajjin harka biraa jira. Qofaa isaa mini uffata biraa uffateera. Maal jedhe sila akka uffata guutuutti humna maal godha uffadha. ስትለብስ እሱ አይደለም እሱ ባንተ ይሰራል። Yeroo uffattu isa sirraa mul'ata. Si argatu maqaa Yesuusiin. Ameen. Be ready, be ready. Har'a ulfinni kun si argata. Ameen. Har'a ulfinni kun si argata. Ameen. Uffattee baata maqaa Yesuusiin. Guutamtee baata maqaa Yesuusiin. Hallelujah. Waaqayyo. Iyesuus nama Naazreet kana Waaqayyo humnaaf hafuura qulqulluudhaan dibee akka isa guute beekamaadha. Innis naannee hojii gaarii maal godhe? Hojjete. Hojjetu ብቻ አይደለም Waaqayyo isaa wajjin turuunsaas beekamaadha. Isaa wajjin turuunsaa jira kaa Waaqayyo. Hara si wajjin akka turuu barbaadda? Kan si barbaachisu humna. Kan si barbaachisu dinqiidha. Kan si barbaachisu guutamuudha. Waaqayyo irree keemee sibiila boorrajii akka cabsuu danda'utti feerroo caalaa si haa jabeessu har'a. Maqaa Yesuusiin dhagaan sitti hinaafu jedheera. Ameen. Kattaan beektuu dhagootiin cabsa kattaan. Kattaa fi dhagaan tokko mini. Kattaan hin cabu. Gatiin cabnee dhagootii warra safara kee jiran caccabsu. Deelo sakinda la baba. Reelo sikele baba tiya kara baba. Oo ዛሬ ተሞልተህ ትወጣለህ። Har'a guutamtee baata maqaa Yesuusiin. Har'a waa fudhattee baata maqaa Yesuusiin. Dinqii fudhattee baata maqaa Yesuusiin. Isaayyaas 51 akkas jedha. Lakkoofsa tokko kaaseen dubbise. Waaqayyo namoota Xiyooniin isin warri qajeelummaa duukaa buutan warri ana Waaqayyoon barbaaddattan dhaggeeffadhaa. Kattaa isarraa argamtan Waaqayyo akkuma jirutti isaaniin mul'ata ture akkuma jirutti lakka akkuma jirutti jedha taanaan madaalli mucaa kanaa gararraadha. Saayizii isaatiin hin hodhamne. Hammanni saayizii isaa ilaalee hodhame mini kun saayizii isaatii namni biraatu uffate ittiin ta'u. Mucaan garuu saayizii isaa miti. Waaqayyo ulfinni koo sirraa mul'ata gaafa jedhu saayiziin kee keessa hin jiru. Kan itti safarame hojjetame isattidha. Kan inni itti ilaalame isattidha. Wantichi kan irratti safaramee siif yaadame isattidha. Har'a akkuma kana ulfinni Waaqayyo gaafa si argatu ati sochootamini diinni si bukkeen darbu. Ati hin deemtamini eelaa mucaa Waaqayyo. Kattaa isa irraa argamtan boolla bishaanii isa keessaa ol baafamtan ilaala. Kattaa isa irraa maal taatan? Mi'aan argaman qaba jedhameesin. Kan inni irraa argame jedhameesin. Katticharraa jedhameesin. Kattaan sun immoo jedhameesin. Jabaadhaa jedhameesin. Humna qabaa jedhameesin. Kattichatti kan bu'e maal ta'a jedhama macaaf? Hin urraa'e. Kan sitti bu'e moo irraa kaasee maaliif ulfina Waaqayyootiin ba'ee galaa ture sabi Israa'el? Haala ulfinni Waaqayyo si argata. Waaqayyo akkuma jirutti gummaa yoo ta'e Yesuus xiqqeedhee guutamaadha. Dinqii yoo ta'e guutamaadha. Waaqayyo isaa wajjin tureedha. Maaliin duukaa ture? Humnaa hafuura qulqulluudhaan dibeedha. የልጁ መልክ እንድትመስሉ ካለ መምሰል የምችለው ስትለብስ ነው። Kan itti fakkaattu isa uffachuudhaan malee iji kee kuni kan Addaamidha. Kan Yesuus miti. As amma yeroo uffattu mucaan harki kee keessa hin jiru. Lakkaati jirta. Garuu harki Waaqayyoos yeroo harki kee ol kaa'u harka kee duwwaa mul'atamin harki Waaqayyoos. Yeroo harka koo ol kaasu harka koo yeroo ol kaasu uffanna sitti hafaayi. ክብር በአንተ ላይ ይገለጣል ካለ እጅን ስታንቀሳቅስ የሚንቀሳቀስ ክብር አለ። ዛሬ ያገኛችኋል በኢየሱስ ስም። Mootota tokkoffaa boqonnaa 8 lakkoofsa 11 lakkoofsa 10 kaafna. Akkuma luboonni iddoo qulqullaa sana keessaa gadi ba'anii duumessi mana qulqullummaa sana keessa guute inner keessa guute. Akkuma isaan iddoo qulqulluu sanaa gadi ba'aniin duumessi ulfinni Waaqayyoo jedha godoo sana keessa maal godhe? Har'a nama tokko waa argaan jiraan dhugaadha laa garuu gulantaa haaraatti dabartaati. Akkuma namni kana yeroo argu miilla isaa ol kaasu namni tokko har'a ulfina haaraatti miilla isaa ol kaase jedheeraan maqaa Yesuusiin gara ulfina haaraatti miilli kee haa tarkaanfatu jedheeraan. Nama tokkoof qilleensi kun hin jijjiiramaarra. ለመልካም ነገር በኢየሱስ ስም ንፋሱ ዛሬ ተለወጠልህ። Qilleensi kun siif jijjiirameera maqaa Yesuusiin. Elaa baay'oota baachuu danda'u siin garuu si haa baatu jedheeraan. Baay'oota ol ka'umsiin ta'u siif garuu haa ta'u jedheera maqaa Yesuusiin. Ulfinni Waaqayyoo manicha keessa waan guuteef duumessichis manicha keessa waan jiruuf luboonni obsanii hojii isaanii maal gochuu hin dandeenye. Ulfinni humnaan gosa taanee hin beektuum isa beeka. Isa dhufu beeka be maqaa Yesuusiin. Yeroo inni dhufu luboonni hojii lubummaa isaanii obsanii hojjechuu har'a ulfinni kun si argatu maqaa Yesuusiin. Yeroo dhufu quxixxirii namaa keessa yaada namaa keessa si baasa. Akkas asii dhufee taata malee isa namoonni jedhan akka inni jedhee taata. Malee akka namni foonii jedhe hin taatu. ለምን ስጋ ሰው namni foonii isa foonii duwwaasitti. Egaan ulfaata irraa kaase akka jirutti jedhe kai አነጋገር ይከብዳል። Akkaataan jireenya kee hin jijjiirama. Maali akka jirutti dhufa ka. Full anointing. Dibata guutuudhaan dhufa. Akkaataa addaatiin sii dhufa.